Dhiira irratti, nama guddaa irratti, ijoollee irratti, ta amma dhalatte irratti, bilisa irratti, gabra irratti, nama hunda irratti zakaan fitrii waajiba. Eega waajibummaa isii beeyne boodaan, dirqama isaa beeyne boodaan, wanti itti aanu maaliif waajiba ta'e? Hikmaa inni zakaan fitrii kun waajiba ta'eef. Wanni zakaan fitrii waajiba ta'eef waa lama. Tokko, miskiina gammachiisuufi, tu'umatan lil masaakiin. Miskiinni guyyaa ayyaana guddaadhaa kanaan ilmaan nama waa qabuu mana isaanii keessatti haadha abbaa isaanii biratti gammadanii gammachuu qooddataa jiran kana hulaa namaarra akka hin deemneef, gammachuu tan akka islaamaa wajjin qooddatanii jecha miskiina nyaachisuudhaaf. Inni lammaffaadhaa, wanti inni waajiba godhameef zakaan fixriidhaa xuhuratan lissaa'im, nama soommanu kana soommana isaa qulqulleessa. Min arrafathi, golommanni tokko tokko numa jira Ramadaana keessa. Golommata jiru kana ammoo fixrii kanaatiitu sii qulqulleessa. Namni fixrii firraan baasin, zakaa fixriidhaa firraan baasin, soommanni isaan qulqullooyne. Faayidaan, sababaan, hikmaan zakaan fixriidhaa haa eega waajibummaatii wanni inni godhameef soommana nama soommanee qulqulleessuu fi miskiina san nyaachisuu. Waa lama dubbanne. Tokko waajiba. Lama, waan inni waajiba taheef faayidaa isaa jechuudha. Inni sadaffaadha jinsiidha. Baha zakaan fixrii kun maallaqa irraa baha? Laa, maallaqaa miti. Waan namni nyaatu irraa baha. Waan beeyladaa hin nyaattuu miti. Furuskaa kan nunis waan ta'u. Waan namni nyaatu irraa baha. Waan Ramadaana kanaati nyaataa baate harka guddaa sanirraa baha. Yoo boqqolloo hafarsaa baatees sanumarraa baha. Yoo xaafii nyaachaa baate, ruuza nyaachaa baate, wohuma ati nyaattu irraa baha. Zakaan fixrii maallaqan ta'uu jechuudha. Shi'aara waan ta'eef. Yoo maallaqa ka ta'u taate, maallaqni ganda Afrikaatii fi ganda warra adii tokko hin ta'u. Doolaarrinii fi riyaalli Su'uudii tokko hin ta'u. Keenya kunii fi ka ganda ollaa keenyaa kunillee tokko hin ta'u. Wanni tokko islaama godhu maali? Waan nyaatamu kana. Ka warra adii bira jiru soommanni isaanii, fixriin isaanii, yoo ruuza nyaatan ruuzuma nuti baafnu kana achii baasan. Wal qixa jechuu barre, wal fakkaataa jechuudha. Shi'aara islaamaati waan ta'eef wal hin dhadhabu. Gabbuu maallaqaatii fi ol ka'uu maallaqaatiinis wal hin dhabu. Kanaaf zakaan fixrii maallaqa baasuu hin ta'u. Namni keessan zakaa nurraa baasaa je'ee fixrii yoo maallaqa isinirratti erge, achi maal nyaatta jettaniituma yoo achi ruuzaa farsu jiraate, ruuzuma sana asi binne irraa baafna. Oomishichi nyaatu asi binne irraa baafna. Malee maallaqa sana irraa hin baafnu. Maallaqa inni erge sana hin baafnu. Zakaan fixriidhaa dhaabbata wanni inni irraa ba'uu qabu yoo garbuu ta'es garbuu, yoo qamadii ta'e qamadii, yoo aanan boor ta'e aanan boor, yoo boqqolloo ta'e, yoo mishingaa ta'e, yoo xaafii ta'e, nyaata namni nyaatu irraa bahaa jechuudha. Ifaa kun amma dhumee jira. Waajiba finnee, faayidaa finnee, waan irraa bahuu qabu, waan irraa bahuuf qabu achi baafne. San booda maali? Qadri hammamtu ba'a? Kiiloo meeqa irraa baasanii itti aana ammas? Kasiimi zakaan fixriidhaa hammi inni bahuu qabu suguuda. Suguuda jechuun muddii Rasuul salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi afur jechuun hammaarri Rasuulaa tana takka, lama, sadii, afur. Hammaarrii Rasuulaa afur jechuun muddii Rasuul afur. Muddii afur jennaan teenyuma ta ganda Afrikaa kanaanii itti hafarsine nutiis. Ta ifiifuu harki keenyaa waan gan takka takka. Muddiin jedhamu ta kitaabni jedhu sun tana biisanii malee teenyi tanaa miti. Tana biisuun nabi jalaa saffaramtee jirti. Kaayamtee lafa jirti. Suguda saa'un nabii jedhii jalaa kaayanii jiran. Jazaa Rabbi isaanii haa kafalu warra dur laffeessan. Maaliif dhaloonni gad irrataa deema? Uumaan namaa irrataadhaa deemte, egaa Adam irraa qabee hanga ammaatitti inni irritti malee namni ol guddatu hin jiru. Kanaaf. Muddiin zabana nabii sun alayhi salaatu wassalaam kiilotti yeroo deebisan, sugunni sun yeroo kiilotti deebisan, kiiloo 2 fi cinarraa hamma kiiloo 3 deema. Muddiin sun teenya tana mee 4 achi saffarii akka kiiloo 2f cinaa geessu laali. Yoonuma hambifannaa taate malee waa achi hin geessu teenyi tun. Tanaaf kiiloo 2rraa fatwaan amma jiru kiiloo 3 gubbaa jira. Keeysinii sadaqaadha. Kiiloo 2 fi cinaa fi xiqqoo cinaa bira ol dabra midhaan garii biratti. Maaliif jennaan garbuu fi qamadiin wal qixa mazzantu. Qamadiin irra ulfaatti, garbuun irra affalli. Wanni irra affalli irra guddatti. Kanaaf kiiloo 2 fi cinarraa hanga kiiloo 3ti. Kiiluma 3 baasuuf gaari. Keeysi sadaqaadha waan ta'eef. Keeyse fatwaan amma jirus kiiloo 3 gubba jira. Muddiin zamana Nabii alayhi salaatu wassalaam sun kiiloo 3 gubba jirti jechuudha ammaan tana. Ihtiyaaxaaf xiqqoo kiiloo 3 ni irra talaala. Wanni akkana jedhuuf xiqqoo kiiloo 3 waan irratuuf 2f cinarras waan ol dabruuf kiiloo 3 safirraatichi guutan. Ifaamii kiiluma 3 baafna inshaallah. Hammi bahumma kiiloo 3 qabadhu. Eehi. Amma waajibummaa isaa dubbannee, faayidaa fixrii dubbannee, nama inni irraa bahus dubbannee, waan baafnus dubbanne, hamma irraa bahus dubbanne, maaltu nu hafe amma? Yeroo baafnu nu hafe. Yeroo tan ba'a. Kurnan jidduuti. Laa. Fixrii wali garagalchitee kintaala yoo kurnan jidduu jidduu baafte irruma deebita malee sirraa hin baatu. Wanni bakkuma eeggatti salaanni kun osoo hin gahin yoo salaanni ni ta'a. Mu'azzin amma yeruma galgala kanaan magriiba irratti yoo ishaa'ii nu azaan hoy ta'a. Azaanni siidhaa amma kunoo isii. Azaanni fitri'ii yeroon isiin itti wajjabdu halkan iidaa yeroo aduun gad seentu. Yeroo san waajiba yeroo san. Reefuun tana waajiba jenneemi? Fixriin waajiba jenneemi? Bakka itti wajjabdu qabdi. Kurnan jidduu jidduutti miti. Gizee aduun gad seente halkan iidaa wajjabdi. Nuu galee? Bakki waajibummaa isii bootaan isiidha bakka sani. Ammoo duratti halkan 28 halkan 29 har'aa kana baasuun mataa. Sababninis miskiinni kun yeroon inni waa bilchee qophaa'u yoo halkanuma san ka ta'u taate iida dhaqamoo wafcoota illee daakkataa jiran. Hanguma sanuu hin bilcheeffatuu bara. Saniif hadiisa Abdallaa ibn Umar keessatti dursanii guyyaa 29.